Adderoza Bashir Jedamu, Godina Arsi, Wajira Gali Magala Deratti, Wagota Digdemishanif Hawasa, Tajajilaniru, Umataki Yawan Tajajiluf, Gamachutunati Dagahama, Jedan. Gamachukutan Dagam, Umataki Yawan Tajajilu, Humnakabun, Gamachukutanati Dagam, Tokofa, Manava Anitu, Bubartini, Dur Akati, Achutamteka Jeratu. Amma umma bakiri ole umataki ya tajajile galu pae na tiraga. Hujatan wajiricha brotis hawasa nubarsis tajajilu oliti wantina magamachi suhinjiru jadam. Kanabodas humna kabnun tajajiluf kopa wakatanis himanin. Daldalan nufa gimana kafan ulu dafudufa. Malaka malaka kan ufe tini nuf kafan ulufi. Mana bisa mufacung wan isani tiraga um. Failin isani tini argatani tini. Wan ufe ansan argatani tini tajajilani yosi devan gamachu gudda isani tiraga. Nutis faili isani san. Aksam tertib jero sani ta yo sam fundi tini yo kin barbar sani tikenin baye tiga mananus tajajila man du business hojjatto ni wajiri chaalu magari dan tajajila isani fkenna kajran nutiman sirrin nu jajjabe somalif ngize dan akakafal ida nulle ida kes akangal nu jajjabe socha wajiri gali garu rakon jiratun mala malagal metet galment ko sokara en sokama sani vawas ni damo en dabata ne eddo sane tiraka amma demo foye jira obbo gabi godana tiga fatama wajira gali magala deret rakko tajajila ratti barkuma lamaf kudashan isan mudaterra barachun barkuma lamaf kudajatti tajajila foye mataf kennof hojjatto ta isani fi sektoro ta brolin walif mallatte sinirra jidaniru namota hawasa tajajilu ratti rakko na musa qabin ratti tarkan fi fudachu isani himan hojjatan kenale tokotoko ka fayya da belle jira fayya da bu isan rakane akka mana kenna mana wiji kenna te barkanna mala bar tarkan fi fudanne Kantiban magala era obbo Nura Hussein humna murasan tajajilu mataf kenna jiraachu himun hawasa oso hin baratin nama barsis tajajilu caala wanti nama gammachisu hinjiru jedan tajajila kennu kana kesatti wanti wahun daol nama gammachisu hoji atojjete bua kan ke safarame yo isasan devisani umman kunumo bua atargal safartasan devisani simsanta asan caala nama gammachisu hinjiru kana fa makkata qabata magala kenna titti golbira qabne olallu kana dura kenna tajajila kesat ki speciali rakko gari da rakko amal ni ka kasa turan imma kenna tajajila kesa lafojol qabate amma kan durani san kan wogga kan jia wogga lama san de de bezan to ko fa irata de fer kana ta su kesani thank you jani galat nu galchu jal qabani jo khabram mo tajajila man iftomin na wan isatti dagami ulvase mu dande jer cimna nu qamnu sankinna nu qamnu rakko nu qamnu itti mu dandeer himu ko fodon tay nemmo wannammo amma maamil ni muuf kana fudatani of laalun jal qabameer bulchan godinar si obbo ibrahim kadir man hoji motumma ke set tajajilan kamiyu qulqulinan ummata isafilate tajajilu qabajaraniru ogottani shanan darbani sina darbe ke set ummata baaye gafata tay umne jiraachu demand society ka jinnu gona jiru ummata gafa bishan galchituf bishan birka galchituf bishan mana manat sigafatu gafa dandi ciracha galchituf ummata asfalti sigafatu gafa mana barumsa galchituf mana barumsa keset standardi mana barumsa butate kitaba acce keset barsisa cima ulkule na barnota isa sigafata echu gafa hospital galchitef hospital keset meshale yala burguddotan hamayatan akagalan keset tajajilo keset akajiratu doktor akajiratu ummata sigafatu umne jiraachu ummata kanaf wojeta motumma ummata kanaf hoggans ummata kanaf qaamni sadarkaa sadarkaan jiru manni murti qaamni seera abbaan aranga poolisiin deebii qaama kana ummata kana gaafa deebii kennuu danda'u qaba jechuudha kanaaf dhimmi kenna tajaajilaa akka mootummaa naannoo oromiyaattillee dhimma xiyyeeffannoon guddaan itti kenname hojjetamaa jiru jechuudha torban harma hosisu baka abbotin gada hadolin sinqefi qamolin hawasa bro argamanitti faida harma hada hosisun qaburratti hubanno hawasaf umuf maridan kabajamera daimman dalatani hangabati jahati harma hada qofa hosisun fayyuma guddina qamafi sammu isaniti gahe gudda qabajadani hoggana ittana biro fayya oromiya kantan dr tasfaye kibabo armi bakke tijalalle duga hati fi mucan egalani guyyotten ibbatokko sadde taman dura harma hada qofa
bifaddaan hin ciccinnee fi seera isaa eeguun yoo argate egereensaa boruu ijaaramaa jira jechuudha. Xiinsammuunsaa hin ijaaramaa, sammuunsaa hin ijaaramaa, diinagdeensaa hin ijaaramaa, dhukkuboota adda addaarraa dandamachuudhaaf yeroo jalqabaatiif bakkeen itti haamilee itti argatu, bakkeen itti humna argatu jechuudha. Harmi uumamaan talaallii hunda caala. Harmi qorichoota kamuu caala. Waan haadharraa argan, waan harmarraa jalqaba argannu umurii daa'ima kamiif, umurii biyyaatiif, daa'ima qofaaf miti biyya ijaaruudhaaf, addunyaa kana dhaabuudhaaf bakkee murteessaadha jechuudha. Harma hoosisuun gahee haadhaa qofa miti, gahee nama hundaati. Kanaaf qaamni hawaasaa hundi itti gaafatamummaa keenya bahachuu qabnaas dhaamani Dr. Tasfaayeen. Xiinsammuudhaan akkamiin deeggaruu dandeenya? Kabaji nuti haadha harma hoosistuuf qabnu maal fakkaata? Boqonnaan nuti isaanii kenninu maal fakkaata? Itti gaafatamummaa maatii keessatti haati harma hoosistu tokko baatu abbaan manaa akkamiin irraa ishee ergochuu danda'a? Maatiin mana keessa jiranii akkamiin irraa qooddachuu danda'u? Kun gahee maatii jechuudha. Gahee sadarkaa maatiitti raawwachuudhaa qabu jechuudha. Nam tokko duwwaadhaan galma ga'uu hin danda'u sababii ta'eef. Kanaaf hirmaannaan nama hundaa harma hoosisuu keessatti qooda guddaa qaba. Mariin akkasii qaama hawaasaa garaagaraa hirmaachise gaggeeffamuun isaa hawaasa keessatti kan hin beekne barsiisuu fi isa dagate yaadachiisuu keessatti qooda olaanaa qaba jedhani hirmaattonni maricha. Haadhaas hin jajjabeessa. Hawaasas akka ijoollee harma hoosisuun akka faayidaa qabuun beekata. Ibsa ta'aaf. Kun hubannoo waliigalaa hawaasa keessatti uumuu keessatti. Waan guddaadha. Torbeen isaa abbummaadhaan torbee harma hoosisu jedhamee ayyaaneffamuun isaa gahee guddaa qaba. Akkuma ijoollee kan jiru kanarratti argattu baay'ee qaba. Harma oduutu aannan biraa nyaata biraati irra harma haadha oduutu irra faayidaa qaba jechuudha. Gaafa dhalatte irraa kaasee afaan baaftee hin dubbattu malee daa'imti haadha wajjin hin dubbatti. Yoo haati harmatti kennitu yoo haati tuttuqxe hin kofalti haati illee afaan daa'ima sanii beekti jechaadha. Kanaafuu daa'imti harma malee guddatuun miidhaa qaba. Godina Shawaa Lixaa magaalaa Amboo keessatti argamna. Guyyaan irraa qaamni tokko barri 2015 guyyaa kenna tajaajilaatiin moggaafamee akka jiru gaafa hundumti keenya iyyuu beekna. Garuu kenni tajaajilaa kun bifa akkamii qaba? Waajjiraalee mootummaa tokko tokko keessatti bifa gaarii fi bifa ho'aa ta'een kan kennamaa jiru yommuu ta'u, iddoo tokko tokkotti immoo hiriirri dheerachuudhaan akkasumas immoo namoonni karaa qaxxaamuraatiin doomuudhaaf jecha harka namaa kan ilaalan kanarraanis kan ka'e mufannaan adda addaa akka jiru dhagaa namoonni nuyi dhimma kana irratti gaafanne kan isaanii deebisan. Tajaajilamuudhaaf ennaa waajjiroolee kaan iddoo adda addaa dhaqnu iddoo namni hiriiraan baay'atullee jira. Iddoo walumaa galatti keessummeessuun wal caala. Iddootti xiyyeeffatame keessummaa hoos jira. Iddootti hin xiyyeeffatamnes jira. Akkan taajabutti. Kenna tajaajila lammummaa uummata keenyaaf dhaabbileen siiviil sarvaantii kunis karaa guutuu ta'een kennu yoo jenne kuni gaaffii keessa nama galchachaadha. Maaliif iddoon itti uummanni keenya dhufee tajaajila tuun argatiin dhaabachaa oliitti deebi'ee galu jiraachuu mala. Hin jiras qabatamaattis hin argamachaadha. Iddoon immoo namni itti guutummaatti jiraatus mul'atus hin jira. Komataan keenyas immoo adda baasee komachuu irratti ragaadhaan irratti qindeessee qaama himachuu qabutti himachuu irra hundumaa dhaabbilee mootummaa hunduu akka waan tajaajila hin kenninetti yeroo komatamu mul'atachaa. Jiraattonnii fi qaamoleen hawaasaa godina Shawaa Lixaa magaalaa Amboogaa yaada adda addaa kennan keessatti maddi rakkoo kanaa maali? Harka namaa ilaaluun kun maalii fi hiriirri dheeratee mootummaanis akka inni komatamu taasisuun hiriirris immoo baay'achuun maddi isaa maalii waan jedhu irratti ammas deebii nu kennan qabu. Kenni tajaajilaa irratti seektaraatti namni garaagarummaa qaba. Tokkoffaa wanti kana fide immoo namoonni kenna tajaajilaa irratti muuxannoo qabanii fi ogummaa isaatiin ba'anii hojii kana hojjechiisuu danda'an leenjii gahaa ogeessa mana hojii seektara sana keessa jiru kenna tajaajilaa kana akka ta'eef kennuu dadhabu leenjii dhabuudha. Lammaffaan immoo haala rakkoo nageenya haala yeroo ammaa kana laaltise namni kamuusa jala dhokate hawaasa deddeebisuu fi komiin akka mootummaa irratti ka'u itti yaadee kan godhu jira. Kan immoo hubannoo dhabaan kenna tajaajilaa kana irratti gadi buusee otoo hojjechuu qabu hubannoo rakkoo hubannootiin dhiise kan baay'eetu jiru. Bara 2016 dhufu kana keessatti qaamoleen hawaasaa hundumtuu
warri kenna tajaajila kennan hundum disaaniyu haqaan utu tajaajilani baaye gaari ta'a kana namni sin jaalata waaqayyo sin jaalata harka nama ilaaluu fi waan adda addaa hawwun gaariin ta'u jechuudha nagaa kan isaa yaadisaani kaasan egaa baraara kanatti waajiraaleen mootummaa hundu of dursanii uummata isaanii akka tajaajilan abdii qabna kanammoo mootummaanis irratti hojjetannee mootummaa ni abdanna nullee akka uummataatti kana kan mootummaa irraa eegnu haa ta'uuti garuu karaa guutuu ta'een hin furamaa kan jedhu immoo qabsoo barbaadachaadha komiin uummanni kaasu kun qabsoo barbaada qabsoon keenyas qabsoon mootummaa irraa nuti eegnus walii galame bara 2016 kanatti uummanni keenya gaaffii mootummaa irraa kaasu kana karaa guutuu ta'een deebii isaa akka argatuuf itti qabsaa'uun illee barbaachisaa jechaadha. Namoonni hubannoo qaban namoota hubannoo hin qabne seektara keessas ta'ee iddoo jiranitti hubannoo walii kennaa amalli badaan sun barteen sun akka inni badu taasisu. Amma bara dhufutti bara haaraatti uummata keenya otoo nuti hin baranne otoo ofiisaatti hin baratin nu barsiise kana gadi jennee uummata kana tajaajiluun barbaachisaadha jedheen amana akka keessa kootti akka nufi kootti yaadutti. Barbaachisummaansaa kana jedhee yaadatu.